siifa darbuu egaa siifa darbuu ati jiraadhu kan jedhe sagalee sana beektee sagalee sana lafaa qabna jecha maaliitti balleessitee siin jennaan kana jette kan jedhu amma gadda isaatii wajjin wal qabatee kan mataanuu dhukkubsaa jiru gama tokkotti kana guddaadha beektee maaliif kana jedhe rakkoo maalii irraan geesse achitti tokko gara mucaatii gara intalaa kanaatiin isii kanaatu garaa nu nyaataa jirti amma yoo wana akkamitti kana jedhe maaliif siifa darbu jedhe maalitti goote akka oromoomaa tokkotti erga kaaftanii kana qulleessisuudhuma qabdu kana kadrootti kan garaana nyaate kana nuti ammallee gadda cimaa isaa keessa jirra beekte. Nazru Ruhiya dhaggeeffate irra beeku. Nazru dhagee ati Suudi Arabiyaa jirtaami? Suudi Arabiyaan jira beebi maan annama wajjin jiraataa ture. Mucaan waliin dhiyeenya qabdanii kumaree fokaafte sanitti taate isaanitti jidduudha quba qabdaa. Mucaan eegaa ifumaa fi iffannise moo akkuma feesbuuk irra jaan kana moo akkami iffannise moo haala kamiin yoo danda'e. Abeebi waa'ee kanaa keessatti mucaan nama Oromoos ta'ee takkaa nama kutaa waan ganda winaamini kanaan jedhu miti mucaan nama nagaa nama jiruudhaaf tattaafatu. Booransi tokko garama mucaa kanaatiin alatti tokko hin jiru kanarraan kan ka'e isaatii of fudhu sana keessatti yaa warra kan koo siifa darbuu ati jiraadhu jedheetuma finyoodhuma baafateetuma gurfaadhuma kophaa isaa jiraata bakka sana namni naquu kan inni dalagu mazaraan ollaa obboleessa malee naannoo sana safara tokko keessa jirra malee wal bira akka geenyu hin qabnu beektaa. Kanarraan kan ka'e finyoodhuma fudhatee asuma balbaluma gurfaatti kan inni of fudhe malee tamirii minaamini Oromoon jedhe kun inni kun isa kan foolooti malee kan inni itti of fudhe mucaan gurfaadhuma mana itti gadi bahe. Naannoo biyya gara doomigaa dhaggeeffadhaan amma ijoollee Jimmaa wajjin dalagaa ture niis niin beeka amala keessanii niin beeka amma isinii rakkoo namoota wal jaalatan kana nama lamaaf sadii wal beeytanii amma mucaa kana walirraa illee fagoo jiraatanii yookaan as deebii dabi walirraa illee yoo bakka takka illee dalaynee waliin dhuftanii hariiroon keessan bilbilaanis walitti ni jira amma hankaniin barbaadu dhaggeeffadhu na turu du'a mucaa akhiraa kana dura rakkoon isaanii tamma dura waliin wal mokoranii yookaan irratti wal dhiban tagartee isaa fi isii duttu uumamte ta'e isin furtan ni jira achi dura sababoota beektaa namni taraa takkaa fi lamatti waan akkanaan raawwatu. Saboona dhiifa mallee naa godhi obboleessa kiyya ijoolleen tun lamaan erga wal nikaa wal hidhatte ji'a 5 reef ji'a 6 kana waggaan geennee jedhan nama wal hidhalee yookiin seenaa guddaa waggaa 4 waliin jiraatee miidhaa wayii walirratti dalagee miti. Rabbi itti qaddare hayyee kanarraan achi mucayyoon tunillee mana koontiraataa jirtii jedhan. Isin akli makamiin akli ilmaan muslimaa taataniitiin yeroo sa'aatii kanatti kuni qadara rabbiitiif yookiin rabbiin itti erguudha malee maalin meen ilmoo wayii walirraan qaban reefuu walitti dabalaman wal jaalatan erga kana dubbima wayii yookiin bilishaa waliin jiranii kuni uumama jettanii akkani. Doombira akkas ta'uu hin danda'u. Reefu walitti dabalaman akkanaa gadi nu kanan taatu. walii galanii wajjin jiraachuun maaliif nuti amma akkasiin jirtutti isis ta'e nus ta'e ammallee madaan keenya madaadha garuu isin dhugaa barbaachisu. Nasru waan ati gaafa deebisa bibi laal amma duraa siin jee hanga aduu guyyaa irraatti hanga mucaan du'etti amma dura isin ijoolleen Jimmaa wal beeytanii isin siin jeetin ture reefu garuu amma dura jinaajinaa isaa taatu eega wal fuudhanii isaa taatu tajinaajinaa dhiisi jinaajinaadha eega wal fuudhanii rakkoo isaanii taddeebitee isin gidduu laaltan ni jira akka ragaa tokkotti fakkeenya achirra dhaabbannee waan rakkoo hubachuu dandeenya. Takka rakkoo wantani gidduu kanatti takka mucaan kan inni himatu wanti inni himatee jedhu dhiyeenya kana bakka amma xiqqoo hiriyaan kan inni akka maletti wal jaallatu tokko ni jira beete anatti deebi'ee qubnaa garii nuti waliin qabnu alhamdulillah nagaadha ijaarameera karoora gara fuulduree waan gaarii yaaduun alatti takka mucaa kanaa waliin rakkoo kanaan irraan geessee jedhee wanti inni tokko narraatti himate tokko hin jiru beete ana akkasitti wanta amma garaana nyaatte bakkatti isaatii of fudhuu dhaquu sana ka'e keessatti guruppii obboleessa koo tokko quxistuu tokko jira isaa irratti qabee
inta warra isaa kana wajjiniin Aafizaa koo siifa darbuu ati jiraadhu jedhee mucaan immoo gadama yeroo ka'u Aafizaan kun liiftii keessaa taateetti garee sana keessaa. Jaartiin isaa tun. Jaartiin isaa kun eewwa sagalee sana yeroo mucaan ka'ee dhaggeeffate. Garee tana eenyu garee san keessa hin jirtu ati? Garee sana keessa hin jiru kun mucaa koo addunyaa bobboleessa koo quxisuutu jira kan inni walumarratti dhalatantu jiru kun asuma Riyaadumaan kana keessa. Okay, isa sa yoo jiraate sheeretti nu godhi garee san keessatti maaltu ture? Rakkinni isaa maali? Waliin hubata. Si galtee eega garee irratti akkasitti guruuppi sanii sagalee kaa'ee rakkina isaa wal caqaacaqii fi hafuura mitiyyoo irraa bahu waan isa saaruqa isaan lamee jiddu deeme eega garee san keessatti kaa'ee ragaa guddaa qabna isa san fiti. Isa san fiti. Kun jira sagalee sanallee ni qabna nuti amma beettee amma xiqqoo masmara isaa sana wajjiniin itti dawwallee nu kaleessa olii gadi dhamaa ol waan ollee beettee masmara sana tamma barbaadamaa jira beettaa shirkaarra masmara sanatti